Eegalee. Sitti immoo ani jechuudha. Dhugaa Yesuus inni na argatee hin qabbaneeffate dhugaa isaa dubbachuuf. Akkam goonaa? Maal amala kee? Inni na Amala argee hin qabda. qabbaneeffate sitti immoo Dhaggeeffadhu erbee amala qofa qabdi. Gaafa takkeettu. Amala dhimma amalli gaa miti. Maallaa godhana bareedina dhiqee dhugaa. Qoyin dhiqaa maaloodha. Hin ga'u kun. Baqiidha baqqaa kun. Isti ol kaime si ilaalladha ol kaime. Kana miti kaa kun diitii qaba kunis. Diitii qaba kun. Idiitii qaba kun hin ta'u laasi nama noo nama. Takkaan lafatti namni na argisu fokkistuu naan jedhee hin beeku dammo jaalala namaa qaba. Bareedina irra immoo jaalala namaa qaba. Naan eessatti iyyuu abbaatiin kuftu. Kun hin beekamu. Silkii gosa sanatti silkii gosa sanarratti naa dawwali qaxxitaa. Isa booda asirraan wal ilaalaa haasofna. Yesuus sim akka godhe. Seeni anaaf sii koo waan baay'eedhaan haasofne irraa maanni maaloodha. Eefeew. Ta'uu dide kaa'ine ko malee maa soo haasofneerra. No, ani waa'ee bareedina koo naamni masakkarii miti baay'ee bareedina nan cannaqu. Akka hodhide. Bareedinni waan nan cannaqu miti. Dammaana. Gaada yoo na beeka. Baay'ee haasofna naaf fi soolana. Obboleessa koodha na gorsaa na dhaggeeffadhaan gaafa na dabbaru bilbileen taasaa gaafa na dabbaru natti mataa. Min chigiraa. Maa kotti asitti. Normaal kone badi maaliif? Ayine gaafan intinitti tokko sii saafee gaafa Koomentii dubbisi soolana. Ayine gaafan intinitti wayii sii saafee. Isaa waliin saafaatti koomentii dubbisetti gadhee dhaggeeffadhaa dhugaa waaqayyo as jala teesse. Hin barbaannu ifa nuu baasaa waan gidduu keessatti. Hin barbaannu. Yesuus hin badi boo. Innaa dhaggeeffadhaa kaas acha keessaa hin bayinaati. Amma maaltu Guys jechuudha. Uummata ani dhugaa waaqayyoo dhugaa waaqa jiraata. Kolfee nan taphadhaa. Ijoolleen durbaa keenyi amalli isaanii natti tole taanaan akka isaan follow argataniif kunoo yoonis gaafadhaa. Akka isaan follown isaanii guddataniif taa'ee faana haasaa, faana kolfaa, akka jaalalaatti, akka maaliitti sinii galee. Ittiin waa tokko hojjetatu. Ittiin followersiin isaanii gaafa guddate suuqii wayii gaafa banatanii ittiin beeksifatu. Ittiin waan tokko tokko hojjetatu kan jedhu taa'ee faana haasaa jechuudha. Yeroo koo gubee maal godhe malee akka asirratti ani durba gashee jana jedhu dhugaa waaqa jiraata akkas miti. Akkasitti hin fudhatina. Dhugaa suma dhugaa isinitti hima. Nama akkasii miti. Akkuma durba olii gadi gaggalagashee durba ishee kana fide ishee kana fuudha ishee kana akkas godha jedhu dhugaa Kiristoos akkas miti. Miidiyaa kanarratti yaa'u namni waan akkasii joke waan haasaa akkasii jaallattaniifin taa'ee isin faana akkasitti haasa'a malee an nama akkasii miti. Barbaadni INF gidduu maaltu jira? Kanaan dura gaafa jalqabdan. Ayinee fana gidduu obbolummaa qofa jira. Dhugaa Waaqayyoo dubbachuu. Geetaa. Gara fuulduraatti wanti yaadamu I don't know hin beekusa. Sii galee garuu Waan tokko Waaqayyoo jira garuu obboleessa koo sirriitti hin Waaqayyo jira yaa Waaqayyo ishees karaarraan kaasiin anaanas karaarraan kaasiin seexanni jidduu keenya galee obbolaan kana gargariin diigin malee anaaf ishee gidduu normal sisterly brotherly qofatu jira. Asilaayyuu nama wajjin wal loluun beekumsa oolan utuuti na arrabsite irraanfadhee sitti haasa'amu. Yoon arrabsee yoon arrabsee Dhugaa yooni. Yoon waan barbaade ishii jedhe ilaas isheerra yaa'u booda nagaama isheeti. Oromiyaa, thank you, thank you. Ayini Ani anaa irraanfadha soolanaan jechuudha ijoolleen barumsaa. Miidiyaa kanarraa dhugaa rabbi dubbachuuf ijoollee durbaa keessaa namni amala akka mucattittii kanaa qabu isheen na bira jiraatteef osoo hin taane namni ani akka intala kanaattis jaalladhu akka intala kanaattis amala qabu kan nama dandeessu takkaan argine miidiyaa kanarra. Dhugaa dubbachuuf. Really. Dhugaa umurii isheetii ol yaaddi dhugaa waaqayyo umurii isheetii ol. Garuu yenna nama jajjummoo sirrii miti yeroo baay'ee immoo ishee godhanan hin godha. Mooraalii ishee sinii galee isheen of jajju malee isa dhugaa waaqayyo namni intala kana fuudhee namni intala kana argatee hin dhaabbate. Anatti maaf hin mul'anne ree wantichi? Moo haadha koo dhiisi maaloo kan kee keessumaani. Dhiisi. Ayin ani isin maal ta'e qoy? Ayin ani isin maal ta'e? Wayyo eew. Ati obboleessa koo. Maa yaadda qabdaa gubbaa. Haasawumti ishee yooni safuu qaba. Ilaalcha durbi koo yooni. Durbi zafraq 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 jechaa lafarra ejjettuu fi dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu yooni. Ayneen Yoon hin dubbatta lafatti faanaan ulfaadha ta'innaa itti nama lafaaf yaada adeemudha sii galee. Lafa yoon sirriitti dhiitee adeeme tarii itti ulfaachuu danda'a ta'a ka jettu amma kanaattiin ishee ol kaasee haasa'a dhugaa ishee jaan beekuuf. So Nama she is baay'ee very very beautiful. Gaafa keessaa sottuu as jalaa nan fuudha chaara maddaameen kun commentiidhaan. Hundumtuu ayneen fuudha. Asiyyuu maraachaa jiru kun. Ani Waan inni haasa'u dhugaa jaa ta'ee fi namni isuma sila ishee arrabsu amma immoo bareedduu koo, saree koo, soolee koo ana na fuusisi, gooftaa koo ana na fuusisi. Ibsiin as jalaa dhugaa Waaqayyo maaliif ennaa hin sobu kan dhugaa jiruun dubbadha. Gaafa isheen na aarsite immoo nan doqqosaan. Gaafa hin doqqosu immoo nafaanuma doqqosa. Uummanni commentii nafaanuma ishee doqqosa. Tole, dhaggeeffadhu. Commentii maadhaan beektaa? Yaa marqa si afuufuun si nyaachuu fi. No. Namni tokko iyyuu hin jennee soba soba. No. Wanta wal afuufnus wanta wal nyaannu wal nyaachuu barbaanna taanaan qallaadhiidha beeki. Wal nyaannaa beeki. Kunoo kanafaa dhiiseen lafatti kanafaa lafatti dabaleen jira. Ishee Wal nyaannaa. sheekii fakkaattu. Bro, qallaallee wal nyaannattee? Eh? Qallaallee wal nyaannattee? Meeno. Wal nyaachuu Wal barbaanna. fuudhuu. Wal nyaachuu sicha bilginnaa osoo hin taane. Waan tokko gochuu barbaannaan salphaadha jettanii yoo. Yaa isatti daarii sii galee isa akka kee likiskisamuu minaamini biddilibsii ookatanii miti sii galee. Haadhaaf abbaa beeksistee. Kunoo ijoolleen ifa baasan lamaan isaanii qallaalidhanii ani waanan beeku hin qabu wanta nama No, ani san jenne, no, hin jenne, yoo ani dhaggeeffadhu waan tokko gochuu barbaadnaanii. Ati immoo hin jenne, hin jenne, hin jenne, erbe. Abbichi. No, Maal abbaa wanti keenya? nachaaru siin galuuf gadheen kun waan kan Isheen ishee dhagaa yoonii koo namni fayyuma jala teessi malee namni yoonii daggafu hin jiru, namni yoonii dhaga'us hin jiru. Daggafu ijoolleen daggaftanii lakkoofsa tokko tokko barreessaa warreen daggaftan. Ishee kana nan dhiise moo maatte simboo maaf dhiiste? Simbooni maal na goote? Isheen keekiidha isheen kunis. Ishee kana nan dhiise hin jennee tana. Kana ishee akkas keekii akkas bareeddu iyyuu nan dhiiseen si jedha. Dhukkoo maaf dhiiste hin jedhe keekii akkas bareedu. Lakkoofsa tokko tokko barreessaa dhala kun. Akka ani amma maaliifidha? Simboo jechuun dhaggeeffadhu. Simboo dhugaa Waaqayyoo isheen isaa dubbattu. TikTokii irratti mana eenyutti wanta saasatuu baadhee mana ganniitti wal argine. Sabooddee atiyyuu jirta guyyaa sana wal argine. Bah, mana koottidha hoola. Mana kee miti, mana ganni mana eenyuttidha Simboo? Hatta mana koottidha. Anatu iyyuu argachuu. Mana ganni faatu jira mana isaatti, mana yoonitti. Okay. Mana keessa haa ta'u mana ganni itti rakkoon hin jiru. Innaa wal argine yoon immoo soolee barbaadda innaan soolee ko jettee sabooddee koottuun jedheen. Follow meeqa qabda ture enna sana bujje? 10,000. 10,000. Sabooddee jii 2 moo 3 aniif ishee wal buusuu dinne follown ishee meeqa galee? Kuma meeqa galee? 40. So bakka. Isa booden dhaabde isheenis TikTokii badaa akka durii hojjechuu dhiiste. Mucaan dur sirbitu, mucaan maal jettu, simboo hin sirbiinii pheenxee taatee hafuura keessa jechuun bakka viidiyoo si sirbaa minaamin dhugaa rabbii yoon hin kolfiin qumna gara dhugaa Waaqayyo dhiisi ishee jennaan dhiiste. Akkuma kommoo ishee buuta guyyaa tokko tokko sii galee. Guyyaa tokko tokko akka faarfannaa dhiisteettuu yaadattuu sirbi haaraa gaafa bu'u utaalte keessa buute. Nan barreessaaf simboon jaan wayyuu anoo nan irraan ba'e jetti dhugaa Waaqayyo. Innaa akkasii malee. Ay, kun garuu hin bareeddi turte miisoole dhugaa dubbachuuf. Eessa ishee tafee qaba kun? Hojjaa yoo jette. Malkii yoo. Keessee malkan halkan kana qabu waa tokko. Hin bareedu bakka durboonni dhufanii hin bareedu. Durboonni. Keessi fuusisu. Silaa solanati yoon itis nama jaalattaan hin fidin TikTokii irratti. Hin fidin keessaan abbaate. Dhugaa rabbi hin fidin. Yoon itis maal fiigaasaadhaan silaa yooliin ikkooyi almiixii maaloodhaa maaloo jedhamti. Boof. Boofi maanni boofi gaafa looyyuun argita kun hin mul'attu mixiisee xinnoo qabdi. Gaa'is qaba yooniin haadha manaa qaba garuu hin du'a malee nuyi hin beeknu. Wallolanii wallolanii ayine. Ilaali ishi garuu wallaluu isaanii beekta malee eenyu akka isheen taate maal akka Tiiktookii isheen dhiisii jetteen tiiktookii dhiisuu moo na dhiisuu si wayyan nan baadhi sin dhiisa jedhee ishee dhiise. maal akka isheen fakkaattu beektaa hin beektu.